Tolee, ashamaa akkam jirtu maatii koo biradhaatiyoo wayii keessas biras kan jirtan bakka jirtanitti ana beeksifaa ta'uun jedha. Har'a deebiin jira jechuudha. Har'a barnoota afaan Oromoo waliin barannaa hanga dhumaatti waliin ta'a. Namoonni haaraa taatan chaanaalii kanaaf sabiskiraayib gochuun dagatinaa. Akkasumas namoota birootiif illee sheer godha jechuudha. Viidiyoo kana laayik godhaa jalqabaa namoota hedduu akka qabu jechuudha. Kanaafuu sirriitti waliin barannaa hanga dhumaatti waliin ta'an jedha. Tolee, har'a qubee kaadha kaasnee hanga qubee itti aanutti qubee irraatti jechuudha. Sagaleewwan gabaabaa, dheeraa, sagaleewwan jabaa jechuudha. Jechoota garaagarummaa isaanii waliin shaakalla jechuudha. Kutaa dabre qubee baadha kaasnee hanga qubee maalitti ilaalle? Qubee jaatti jechuudha. Waliin ilaallee turre jechuudha. Kanaafuu baay'inni keessan akka sirriitti adda baafattan sagaleewwan koomentii irratti na barreessaa turtanii yaada keessaniif baay'ee galatooman jedha. Akkasumas garuu namoota hedduuf viidiyoo kun akkan yaadetti namoota hedduuf hin geenye waan ta'eef viidiyoo kana yeroo kamiyyuu irraa laayikii godhaa jechuudha. Laayikii 100 ol akka ta'u jechuudha. Hundi keessan laayikii godhaa. Laayikii gochuun dagatinaan jedha jechuudha. Akkasumas namoonni jalqabarra jirtan namoonni haaraa taatan jechuudha. Iskiriinii akkuma ilaaltan jechuudha. Iddoo asirratti liinkii isinii teechise kana tuqaatoo barnootaan darbe jechuudha. Kanaan dura gadhiise jechuudha. Qubee jalqabarra kaasee barnootaan gadhiise jira. Asirratti tuqaatoo ilaala jechuudha. Akkasumas namoonni sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib godhaan jedha jechuudha. Har'a qubee kaadha kaasnee jechuudha. Sagaleewwan gabaabaa, sagaleewwan dheeraa, sagaleewwan jabaa waliin ilaalla. Kanaafuu hanga dhumaatti na waliin ta'a. Garaagarummaa isaanii akkamitti sagaleewwan akkamitti akka adda baastan tokkoon tokkoon jechoota isaanii irratti ilaalla jechuudha. Kanaafuu hanga dhumaa na waliin ta'an jedha. Viidiyoo kana addaan hin kutinaa jechuudha. Hundi keessa hanga dhumaatti viidiyoo kana fixaan jedha. Tokkoffaan sagalee waliin dubbisna. Kaa yeroo gabaabbatu kaa, kee, kii, koo, kuu jenna. Yeroo dheeratu kaa, kee, kii, koo, kuu yeroo dheeratu jechuudha. Kun immoo yeroo jabaatu ka, kee, kii, koo, kuu kun yeroo jabaatu jechuudha. Kanaafuu jecha fakkeenya jechootaan fudhannee ilaalla jechuudha. Tokkoffaan sagalee gabaabaa fudhannee kabajuu jecha jedhu. Kabajuu kaan jabaata inni dheerata hin dheeratu. Kanaafuu maal ta'e inni gabaabbata jabaan jalqaba irratti bifa kanatti namoonni akkanatti barreessitan akka ittiin barraa'u jalqaba irratti sagaleen jabaa hin barraa'u. Kanaafuu kabajuu kan jedhu hin jabeessine jechuudha. Kanaafuu gabaabaa ta'a. Kabajuu. Akkasumas isin kan xiyyeeffachuu qabdan sagalee kaa irratti jarreen kaawwadhiisa baa fi jaa kana dhiisaa rakkoo hin qabu. Garuu isin sagalee kaa kan akka adda baastanii barbaada. Tolee itti fufna. Kan biraa tokkummaa kan jedhu amma tokkummaa jechi jedhu kuni sagalee maal isinitti fakkaatame amma as keessaa sagalee kuu na baastan kuu yoo jennu gabaabaadha moo dheeraadha moo jabaadha kam isinitti fakkaatame kuu yoo jennu maal jechuudha sagalee jabaadha. Dheeraa jechuun kuu yeroo dheeratu yeroo gabaabatu kuu hin jennu garuu yeroo jabaatu maal ta'a kuu afaan isaaniitiin adda baastu. Tokkummaa afaan kanaatiin adda baasnee barreessina jechuudha. Itti fufna. Sirriitti na dhaggeeffadha. Sagaleewwan qubee kaarratti uumuu adda nama kanas biratti jechuudha. Kan itti aanu fakkii na jennu fakkii yoo jennu maalidha? Fakkii yoo jennu sagalee gabaabaadha moo kiin jechuudha dhiifama. Kiin gabaabaadha moo dheeraadha moo jabaa isinitti fakkaatame fakkii. Kanaafuu kii yoo jennu amma jabeessee jira jechuudha arraba kee irratti fakkii. Kanaafuu fakkii jabeessitan haala kanaatiin barreessa jechuudha. Kiin dheerachuus danda'a isin rakkoo hin qabu garuu irra caalatti jabaa ta'uusaa adda baastan jechuudha. Haala saniitiin adda baasa jechuudha. Jecha itti aanu isin gaafa isiniifan dubbisame na dhaggeeffadha. Maal jettanii keessa kan jedhu kun maal isinitti fakkaatame keessa dheeraadha moo gabaabaadha moo jabaa isinitti fakkaata keessa amma yoo gabaabbatu
kee jenna. Yoo jabaatu maal ta'a? Ke. Kanaafuu jechi ani dubbise sirriidha miti. Kanaafuu kee yoo jedhu ni dheerata jechuudha. Keessa. Kanaafuu kee yeroo jennu maal ta'a jechuudha? Ni dheerata jechuudha. Keessa. Ittanii haala saniitiin adda baastan jechuudha. Itti fufnaa ittiin itti aanu. Kuusuu yeroo jennu kuu yeroo jennu maal ta'a jechuudha? Ni gaabbatamoo ni dheerata? Akkam isinitti fakkaata? Kuu yeroo jennu ishee kana waan ta'eef kuu yeroo jennu ni dheerata jechuudha. Kuu inni haala saniitiin adda baasna jechuudha. Kanaafuu kuu irratti xiyyeeffadha. Jarreen kan waan isa rakkoo hin qabu. Amma shaakala waan jirtaniif rakkoo hin qabu. Kanaafuu sagalee kuu akka adda baastaniif jechuudha. Jarreen gabaabaa, dheeraa fi jabaa akka adda baastaniif. Kanaafuu jarreen kan rakkoo hin qabu. Kutaa itti aanutti inni ilaalluuf qubee laa, maa, naa, paa, qaara kan itti aanutti waan ilaalluuf rakkoo hin qabu. Kan itti aanu akkasumas jechiidha fudhanname akkasumas akka amma as keessaa sagalee kaanaa baastan ka jettu. Akkuma jechuudha. Gabaabaadha moo dheeraadha moo jabaa isinitti fakkaata? Akka ka gabaabaadha mooti jabaadha jechuudha. Akka ka hojiin hin jabaata. Akka sumas haala saniitiin kan jabaachisu adda baasaa jechuudha. Isheen biraa kaayyoo jennu. Kaayyoo. Kaa yeroo jennu maal jechuudha? Dheeraadha moo gabaabaadha moo dheeraadha moo jabaa isinitti fakkaata? Kaa dheeraadha jechuudha. Kaayyoo. Kanaafuu kaan kun maal jechuudha? Dheeraadha jechuudha. Haala saniitiin adda baasaa jechuudha. Itti fufnaa kan itti aanu. Kanaafuu amma akka adda baastan abdiin qabamee kutaa kan jedhu kun maal isinitti fakkaata? Kutaa kun dheeraadha moo gabaabaadha moo jabaa isinitti fakkaata? Kutaa kan jedhu kuu maalidha? Gabaabaadha. Kuu hin dheeressinis hin jabeessinis jalqabarratti hin jabaatu. Kanaafuu gabaa fi dheeraa keessaa adda baastanii jechuudha. Kutaa. Kanaafuu gabaabaadha jechuudha. Haala saniitiin adda baastu. Kan biraa lukkuu kan jedhu adda baasame lukkuu koomentii irratti na barreessitu. Kana lammaffaa isiniifan dubbisaa. Fakkeenya sagalee kee jarreen kaawwan dogongortee rakkoo qabu garuu sagalee qubee kaa irratti xiyyeeffattan ishii jarreen kaawwan rakkoo qabu. Fakkeenya nyaa dogongortanis faas dogongortee rakkoo qabu garuu kee kana adda namas ta'a. Fakkeenya dhukkuba sagalee kuu qofallee barreessuu dandeessu. Jechallee barreessuu baattan sagalee kuu adda baastanii koomentii irratti na barreessu keessan hin dagatinaan jedha jechuudha. Hundi keessan barreeffama shaakala jechuudha. Sagaleen kaan dhugaa amma itti aansinee gara sagalee laatti deemna jechuudha. Sagaleen laa yeroo gabaabbatu maal jenna? Laa, lee, lii, loo, lu. Yeroo dheeratu laa, lee, lii, loo, luu. Yeroo jabaatu la, le, li, lo, lu. Jennee haala kanaatiin jabeessine jechuudha. Jabeessine sagaleewwan isaanii dubbisne jechuudha. Mee jechootaan ilaalaa deemna. Mee jecha tokko isiniifan dubbisaa waliin adda baasne jechuudha. Mee madaaluu yeroo jennu sagaleen laa keenya eenyudha? Luu kan jettu tana jechuudha. Afamma luu kan jettu kun gabaabaadha moo dheeraadha moo jabaa isinitti fakkaata? Madaaluu. Kanaafuu luu yeroo jennu maal ta'e jechuudha? Dheerate jechuudha. Kanaafuu jecha barreessinaa madaaluu. Luu jettanii haala kanaatiin dheeressitanii barreessitu jechuudha. Meeshii kan itti aanu. Jechi biraa kan maal jettanii maallaqa kan jennu maalla amma jechi laan keenya jechuudha la kan jedhu kana maallaqa. Kanaafuu maal isinitti fakkaatame la hoo jettan isa kana moo isa kam isinitti fakkaatame laa jedhee hin jenne la. Kanaafuu maal jechuudha jabaadha jechuudha. Maallaqa. Kanaafuu jabeessanii haala kanaatiin barreessitu jechuudha. Kan biraa lammii
Kan yaade gabaabaa waan ta'eef isa maarratti ilaallaa rakkoo hin qabu. Kan itti aanu lafa kan jedhamu fudhannee lafa kanaafuu laa yoo jennu gabaabaadha jechuudha. Kunillee salphaadha. Lafa yoo jettan gabaabaadha jechuudha. Mee kan biraa immoo faallaa kanaa mee laafaa yoo jennu laa yeroo jennu maal ta'a? Gabaabaadha moo dheeraadha moo kam ta'in jabaallee hin ta'u. Kanaafuu maal ta'a? Laa yeroo jennu maal jechuudha? Dheeraadha jechuudha. Ishee dheeraa ta'a jechuudha. Kanaafuu laafaa jennee haala kanaatiin barreessina jechuudha. Kan biraa lubbuu jennu lummaa maal isinitti fakkaate? Lubbuu. Kanaafuu baarratti jabaate malee laarratti dheerate moo gabaabbate? Luu hin jenne waan ta'eef luu gabaabaadha jechuudha. Lubbuu. Kanaafuu luun keenya maalitti inni gabaabbattee jirti jechuudha. Kan biraa maal jennaa? Mallattoo kan jedhame la yoo jennu agartee osoo akkana ta'e mee garaagarummaa isaa akka adda baasanii osoo akkana ta'e maal sagalee akkamitti uuma isinitti fakkaatame? Malaatoo ta'a. Kanaafuu maal ta'a jechuudha? Loon keenya jabaachuu baannaan hiika biraan nu kenna jechuudha. La yoo jennu laa jabaa kana jechuudha. Haala saniitiin adda baasa jechuudha. Kanaafuu mallattoo jennee haala saniitiin barreessina jechuudha. Kan biraa loomii kan jedhamu sagalee loon as biratti maal isinitti fakkaata? Loo gabaabaadha moo dheeraadha? Lamaan kana keessaa mee adda baasa? Loo yeroo jennu dheeraadha jechuudha. Loomii haala saniitiin adda baasna jechuudha. Kan itti aanu qamalee yoo jennu maal isinitti fakkaata? Qamalee. Amma sagaleen laa keenya eenyudha? Lee kan jettu tana jechuudha. Kanaafuu qamalee yoo jennu gabaabaadha moo dheeraadha? Lee kana moo kana? Ishee tana. Inni sirriidha. Qamalee jennee haala saniitiin barreessina jechuudha. Kanaafuu garaagarummaa sagalee laa gabaabaa dheeraa fi jabaa akka adda baastan abdii qaba asirratti jechuudha. Mee jecha muraasa isiniifan dubbisaa koomentii irratti naaf barreessitu ishii irra hin dabrinaa koomentii irratti barreessaa amma danda'ametti viidiyoo kana dhaabatu amma isinii galeetti akkuma isinii galeetti jechuudha. Koomentii irratti barreessaa yookiin dabtara namoonni koomentii irratti barreessuu hin dandeenye yookiin dabtara keessan irratti shaakalaa ishii dabtara irratti shaakalaa. Jecha tokkoffaan maal jennaan jettu amaloota kan koomentii irratti na barreessitan amaloota boolla lammaffaan sadaffaan magaalaa jechoota sadiin kana sagalee qubeellaa koomentii irratti barreessanuu dandeessan dabtara keessan irratti illee shaakala jechuudha. Hagam isinii galeessa jedhu of gaafadhaa jechuudha. Itti aansinee sagalee qubee maati ilaalla jechuudha. Ishii sagalee qubee maa yeroo gabaabbatu yeroo dheeratu garaagarummaa isaanii waliin ilaallaa sirriitti na dhaggeeffadhaa hordofaa jechuudha. Qubee maa yeroo gabaabbatu maa mee mi moo mu yeroo dheeratu maa mee mi moo mu yeroo jabaatu ma me mi mo mu jennee haala saniitiin jabeessinee sagaleessinee dubbisne jechuudha. Mee jechootaan waliin ilaalla jechuudha. Tokkoffaan mee maalummaa kan jedhu fudhannu mee tokkoffaan sagalee maa iddoo lama jira miti maa fi luu maa kan jedhu dhuma irratti luu ma artanii sagalee gabaaf sagalee tokkoffaan maadha maa yeroo jennu maal isinitti fakkaate? Maalummaa. Tokkoffaan maa yeroo jennu gabaadha moo dheeraa maal isinitti fakkaata? Maa yeroo jennu dheeraa kanaa miti maa yeroo jennu dheeraa kana yeroo gabbatu ma kanaafuu kanaatu sirriidha jechuudha. Maa yeroo jennu kanaafuu maa yeroo jennu sirriidha jechuudha. Itti aansinee maalummaa ma yoo jennu maal isinitti fakkaate? Ma yoo jennu gabaadha moo dheeraadha? Jabaadha moo dheeraa isinitti fakkaate? Ma yoo jennu jabaadha jechuudha. Kanaafuu ma yoo jennu ni jabaata jechuudha. Sagalee maalummaa jettanii haala saniitiin adda baastan jechuudha. Itti fufna namoota yeroo jennu
sagaleen maa keenya jechuudha moo kan jettu tana waan ta'eef moo kan jedhu kun maalidha gabaabaadha moo dheeraadha moo dheeraadha jechuudha namoota kanaafuu dheeressinee haala saniitiin adda baasnee barreessina jechuudha. Itti fufnaa kan itti aanu miira jechi mii jettu maal isinitti fakkaata isin irra deebisanii dubbisa miira mii yeroo jedhu gabaabaadha moo dheeraadha mii yeroo gaabbatu mi ta'a garuu yeroo dheeratu mii waan ta'eef kanaafuu dheeressina jechuudha miira jennee haala kanaatiin dubbisna jechuudha. Kanaafuu isinillee haala kanaatiin bifa isinitti agarsiise kanaan dubbisaa jechuudha. Tole haala saniitiin adda baasaa iddootti dheeratu sagalee akkamii akka qabu jechoota irratti xiyyeeffatanii adda baastanii jechuudha ishee. Kanaafuu homaa rakkoon qabu tokkoon tokko waliin ilaalla waan ta'eef isinirra eeggamu hanga dhumaatti sirriitti hordoftanii sagaleewwan isinii dubbisu kana asirratti ilaalaatu jechuudha. Isin jalaa bal'oo bade asirratti yaadachaatu sagaleewwan isaanii asirratti shaakalaatu adda baafachaatu jechuudha. Yeroo kamiyyuu yeroo jechoota dubbistan jechuudha. Yeroo jechoota dubbistanis ta'e yeroo barreeffama shaakaltan jechuudha. Sagaleen jabaa namoonni isin rakkisu jarreen kana sirriitti ilaaltanii hubattaniitu yeroo dubbistan jechuudha. Sagaleewwan irratti yeroo iddootti jaba sagalee isaa yaadachaa ta'u gaariidhaan jedha. Kan biraa uumama kan jedhu fudhannu uumama maama jedhas biratti jabaadha maleedha uumama isa kana immoo kam ta'in kanaafuu maama jettan gabaabaadha jechuudha. Hin dheeratu maa yeroo dheeratu yeroo gabaabbatu ma jettan jechuudha. Kanaafuu uumama jennee haala kanaatiin barreessina jechuudha. Akkasii galaa jiru abdiin qaba jechuudha. Itti fufnaa kan itti aanu lammii kan jedhu fudhannu lammii mi kan jedhu kun maal isinitti fakkaata gabaabaadha moo dheeraadha moo jabaa ta'in lammii yoo jennu maal ta'a jechuudha ni jabaata jechuudha. Lammii mi yoo jennu arabni keenya qubee maarratti ni jabaata jechuudha. Deemee yoo jennu deemee mee yoo jennu gabaabaadha moo dheeraadha mee dheeraadha jechuudha. Ni dheeraadha mee yoo jennu sagalee dheeraadha maan jechuudha. Deemee jennee haala saniitiin adda baasnee barreessina jechuudha. Kanaafuu jecha tokko isin barreessee kan shaakaltan isiniifan dubbisa jechuudha. Gaafatamummaa kan jedhu haa dubbisnu yaa barreessinu. Gaafatamuu kanaafuu sagaleen barbaannee jiru muu fi ma kan jedhu. Kanaafuu gaafatamuu kan jettu maal isinitti fakkaata gabaabaadha moo dheeraadha gaafatamuu gabaabaadha jechuudha. Muu ma yoo jennu ni jabaata jechuudha. Tole haala kanaatiin adda baastan jechuudha. Tokkoffaan maal na barreessitu koomentii irratti jechuudha. Imala kan jedhu barreessitu. Lammaffaan leenca ifama leencaa miti. Limmoo kan jedhu barreessitu jechuudha. Limmoo leenca ifama leenca kanarra deddeebi'e. Limmoo fi maatii kan jedhu koomentii irratti barreessitu jechuudha. Itti aansinee kan ilaallu sagalee qubee naati jechuudha. Hanga dhumaatti na waliin dhaggeeffadhaan jedhaan sagalee naa yeroo gabaabbatu naa, nee, ni, noo, nu dhiifamas biratti nuun barreessine. Kan itti aanu yeroo dheeratu naa, nee, nii, noo, nuu yeroo jabaatu na, ne, ni, no, nu jennee haala kanaatiin jabeessine dubbisne jechuudha. Kanaafuu jechoota sagalee naatiin uumaman gabaaf dheeraa jabaa adda baasne jechuudha. Tokkoffaa naannoo kan jedhu kun iddoo lachuun sagalee naatiin uumamee garuu yeroo jalqaba irratti naa yeroo jennu maal isinitti fakkaate sagalee maaltii dheeraadha jechuudha. Naa yeroo jennu ni dheerata no yoo jennu ni jabaata jechuudha. Isa kan no jennu naannoo jennee haala saniitiin barreessina jechuudha. Tole haala saniitiin barreessina jechuudha. Itti aansinee nagaadha yoo jennu sagaleen as bira naa eenyudha naadha waan ta'eef naa yoo jennu maal dheeraadha mooti. Kanaafuu gabaabaadha jechuudha. Nagaa naa yoo jettan gabaabaadha. Haala saniitiin barreessina jechuudha. Kan itti aanu kadhannaa yoo jennu kadhanna sagaleen barbaanne maalidha na kan jettan jechuudha. Kanaafuu na yoo jennu maal jechuudha ni jabaata miti kadhanna
yoo jettan ni jabaata jechuudha sagaleen naa keenyaa jechuudha. Kan itti aanu kanaafuu kan jedhu fudhannu mee kanaa hojjennu maal isuma asirratti ilaalle kana maal jechuudha ni dheerata moo naa hojjettan kanaa yoo jettan ni dheerata. Kanaafuu naa yeroo jennu ni dheerata jechuudha. Haala saniitiin adda baastan jechuudha. Kan itti aanu seenaa kan jedhu yeroo barreessinu akkamitti kanaafuu naa yeroo jedhan malee maal ta'e jechuudha dheeraadha jechuudha. Kanaafuu haala saniitiin barreessitu jechuudha. Kan itti aanu kunuunsa kan jedha barreessinu. Kunuunsa. Kanaafuu nuun yeroo jennu maal jechuudha as biratti gabaabaadha moo dheeraadha? Nuun yeroo jettan yoo gabaabbate ammas bira yoo gabaabbatu hin ta'u nu ta'a. Garuu yeroo dheeratu nuun yeroo ta'u gara sagalee dheeraatti deema jechuudha. Nuun suu inni haala saniitiin as biratti sagalee nuu dheeressinee barreessina jechuudha. Tole itti fufna. Kan itti aanu naa kenni yeroo jettan amma naa yoo jettan kenni yoo jettan kenni gabaabaadha moo jabaadha moo gabaabaa isinitti fakkaatan lamaan kana keessa kenni yoo jennu maal ta'e jechuudha jabaate jechuudha. Kenni naa kenni haala kanaatiin jabeessitanii sagalee qubee adda baasnee barreessinee jechuudha. Amma itti aansinee gara qubee paatti deemuu kiyaan dura maal gootu naaf barreessitu jechuudha. Tokkoffaa maal jettanii ganna kan jedhutu barreessitu koomentii irratti jechuudha. Lammaffaan filannoo gannaa fi filannoo lamaan kana barreessitu jechoota baay'ee isin gaafadhu. Baay'een keessa waan hin barreessineefu isinittiin baay'isu jedheetan jechoota muraasa qofa akka shaakaltan isinii kennaa jira waan ta'eef baay'een keessan barreessaa jirtanii barreessaa jedha yeroo hundaa jechuudha. Barreessaa shaakalan jedha. Itti aansinee mee sagalee qubee paatti ilaallaa. Dhiifamus baratti walii galan jalaa dhiyaate. Kun paa yeroo gaabbatu paa, pee, pii, poo, puu jenna. Yeroo dheeratu paa, pee, pii, poo, puu, pa, pe, pi, poo, puu jennee haala kanaatiin dubbisne jechuudha. Kanaafuu sagaleen qubee kanaafuu sagaleewwan qubee paatti uumaman baay'ee waan hin jirreef jechoota muraasa waliin ilaalla. Mee tokkoffaa akkuma beekamu paappaayyaa yeroo jennu sagaleen paa jalqabamaadha. Paa inni dheerata paappaayaa paa jettanii yeroo kan itti aanu paa lammaffaa maalidha? Paa yeroo jettan ni jabaata jechuudha. Paappaayyaa haala kanaatiin barreessitu jechuudha. Fakkeenyaaf poolisii jennu poo maalidha as biratti maal isinitti fakkaata? Gabaabaadha moo dheeraadha? Poo gabaabaadha jechuudha. Poolisii haala kanaatiin barreessitu jechuudha. Kan itti aanu paastaa jennu paa yeroo jennu maal dheeraadha. Paastaa haala kanaatiin barreessitu jechuudha. Kan itti aanu mee paarkii jennu paarkii kunis ni dheerata. Paarkii kanaafuu paan dheerata jechuudha. Kan itti aanu mee piroopagaandaa jedhu barreessitu. Jecha kana waan beektame piroopagaandaa jedhama. Kanaafuu piroopagaandaa jettanii haala kanaatiin barreessitu jechuudha. Kanaafuu jechoota baay'ee waan hin jirreef jarreen kanarratti haala kanaatiin adda baasa jechuudha. Kan itti aanu qubee qaati ilaalla jechuudha. Sagaleewwan qubee qaatiin uumaman jalqaba qubeen qaa yeroo gaabbatu qaa, qee, qii, qoo, quu jenna. Yeroo dheeratu qaa, qee, qii, qoo, quu. Yeroo jabaatu qaa, qee, qii, qoo, quu jennee haala kanaatiin barreessine jechuudha. Mee jechoota waliin ilaalla garaagarummaa isaanii jechuudha. Tokkoffaan jechi tokkoffaan xiqqoo kan jedhu kuni
sagalee gabaabaadha moo dheeraadha qaarratti jechuudha. Xiqqoo jettan xiqqoo jennu jabaadha jechuudha. Xiqqoo jennu ishee kanarraa jechuudha. Hin gaabbatu waan ta'eef. Kanaafuu qaama yoo jennu yeroo jettan dheeraadha jechuudha. Yeroo jettan dheeraadha. Haala kanaatiin barreessitu. Boqonnaa yoo jennu boqonnaa yoo jettan qomaadha. Gabaabaadha jechuudha. Haala kanaatiin barreessina. Mee kan itti aanu qabeenya yoo jennu qaamaadha. Gabaabaadha jechuudha. Qabeenya gabaabaadha jechuudha. Kan itti aanu baaqelaa yoo jennu yoo jettan maalidha jechuudha. Dheeraadha jechuudha. Baaqelaa dheeraadha jechuudha. Kanaafuu haala kanaatiin sagaleewwan qubee qaa ta'an adda baasna jechuudha. Kan itti aanu saanduqoota jennu saanduqoota sagaleen keenya jechuudha. Qubee qaa qoo kan jettan jechuudha. Saanduqoo yeroo jennu jechuudha dheeraadha jechuudha. Qoo yeroo jettan ni dheerata jechuudha. Qoota jettan saanduqoota jettanii haala kanaatiin kan barreessine jechuudha. Jechi kan itti aanu qoosuu yeroo jennu malee maalidha jechuudha dheeraadha jechuudha. Qoosuu kan itti aanu buqqisuu kan jennu buqqii yeroo maalidha jechuudha jabaadha jechuudha. Hin gabaabbatu buqqii ta'a osoo gabaabbate yeroo jabaatu buqqisuu jettan. Buqqisuu jettanii haala kanaatiin sagaleewwan qubee qaatiin uumaman adda baastanii haala kanaatiin barreessina jechuudha. Mee itti aansinee qubee irraa ilaallee goolabna jechuudha. Sagaleewwan qubee irraa tokkoffaan yeroo gabaabbatu raa, ree, rii, roo, ruu. Yeroo dheeratu raa, ree, rii, roo, ruu. Yeroo jabaatu ra, re, ri, roo, ru. Kanaafuu haala kanaatiin adda baasanii sagaleewwan dubbistan jechuudha. Mee jechoota walii ilaallaa yeroo jalqabaa fakkeenyaaf yeroo dheeratu raa yeroo jennu amma raafuu laatanii sagaleen keenya as biratti raan eenyudha jechuudha dheeraadha jechuudha. Raa yeroo jettan dheeraadha. Kan itti aanu barana kan jedhu bara raa yoo jettan jabaadha moti. Kanaafuu maal jechuudha gabaabaadha jechuudha. Bara na yoo jettan gabaabaadha jechuudha. Kan itti aanu irra yoo jennu irra ra yoo jettan jabaadha jechuudha. Irra yoo jettan irra yeroo jennu sirriitti adda baasa xiqqoo irraa biraatti nama rakkisa qubee irraa baay'inaani irra yeroo jettan jabaadha jechuudha. Kanaafuu irraan xiqqoo yeroo jabaatu baay'inni keessa isin rakkisee ta'e yaada. Irra biraatti hin jabaata sagaleen qubee irraa jechuudha. Kanaafuu haala saniitiin adda baastu yeroo fakkeenyaaf kan biraa saree kan jedhu ree yeroo jedhu maal jechuudha ni dheerata jechuudha. Ree yeroo jennu saree yeroo jennu dheerata jechuudha. Kan itti aanu barreeffama yeroo jennu barree yeroo jettan barree hin jabaatamu ture barreeffama haala kanaatiin barreessitu jechuudha. Kan itti aanu bareedaa kan jedhu barreessinu baree ammallee maal jechuudha reen dheerate jechuudha. Ree yeroo jennu dheeraadha jechuudha. Bareedaa jettanii haala kanaatiin adda baastu jechuudha. Kan itti aanu arraba kan jedhu barreessinu arraba raammaa jechuudha jabaateera jechuudha. Arraba ra yoo jettan ni jabaata jechuudha. Arraba. Kan itti aanu isa dhumaa araaramuu kan jedhu barreessinu araaramuu. Maal isinitti fakkaata jechuu kun amma raammaa jedhamas bira raa yeroo jennu dheerateera jechuudha. Araaramuu. Haala kanaatiin adda baasnee sagaleewwan hanga qubee irraa ilaallee jira jechuudha. Kanaafuu sagaleewwan kana akka isinii gale abdiin qaba jechuudha. Kanaafuu sirriitti amma isinii galutti irra deddeebatu sagaleewwan isaanii jechuudha adda baasa jechuudha. Jechoota isinii kennillee ilaala jechuudha.
Kanaafuu sagaleewwan qubee irraati uumaman kan biraa siifan dubbisa barreessaa koomentii irratti tokkoffaa maal jettanii raawwachuu kan jedhu barreessaami. Raawwachuu tokkoffaan, lammaffaan aaruu jedhatu itti aanu immoo siifan dabalame areeda jedhatu jarreen kana barreessaa jechuudha koomentii irratti. Akkasumas viidiyoon kun namoota hedduuf akka gahu laayikii gochuu keessa hundi keessan hin dagatinaa jechuudha. Viidiyoon kun akka namoota hedduuf gahu jechuudha. Dadhabbiin kee lafatti akka hin hafne namoota hedduuf geetu sagaleewwan qubee gabaabaa dheeraa jabaa kana akka adda baasan baay'inni laayikii gochuu hin dagatinaa. Hanga dhumaatti waan dhaggeeffataniif galatoomaa jedha jechuudha. Chaanaalii keenya namoonni sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib godhaa. Namoota birootiif illee sheerii godhaa jechuudha. Nagaan haa ta'u bakka jirtanitti.